Namni inni lammaffaa noonni ifa magaafachuudhaa qabnu maatii keenya. Namni maatii dhabe hin jiru. Kan na dhaga'u hundumtu kan dachee kanarra jiru hundumtu maatii qaba. Haadhaaf abbaa kooti. Har'a guddannee nunu maatii ta'uu dandeenya ta'a. Garuu maatii qaba. Haadhaaf abbaa qaba. Isaaniin itti dabarree irra taanaan, isaaniin miinee irra taanaan, gaddisiisnee irra taanaan dhiifama gaafachuudhaa qaba. Jireenya ilmaan namaa keessatti, jireenya namaa keessatti iddoo olaanaa waaqayyootti aananii kan qaban maatii keenya. Murteessoodha jarri kun funduratti deemuudhaaf, eebbifamuudhaaf, hududubatti deebi'uudhaaf, iddoo jiru sanatti dhaabbanni hafuudhaaf, cooliguudhaaf, firii dhabuudhaaf murteessoodha. Eebbi isaanii nu barbaachisa. Eebbi isaanii gara funduraatti akka utaallu, ulfinatti akka dabarru, eebbatti akka gallu. Eebbi isaanii nu barbaachisa. Eebbi isaanii murteessoodha. Namni na dhaga'u yoo jira abbaan haati murteessoodha jireenya keenya keessatti. Akkuma eebbi isaanii nu gargaaru, akkuma eebbi isaanii qabannoo nuuf ta'u dachee addunyaa kanarratti abaarsi isaanis nu cooligsa, firii nu dhowwata. Keessuma kiristaanni asittidha kan inni gowwatu. Abaarsi maatii koo waan gochuu hin danda'u. Abaarsi harkaa Kiristoos Yesuus na baaseera jenna. Hariiroo ijoolleef maatii gidduu jiru kan kaa'e kan kabaju waaqayyoodha. Maatii keenya akka kabajnu, isaaniif ulfina akka laannu, isaaniin akka dhaga'uudhaa qabnu. Kan nutti dubbate isa abboommi waaqayyoo 10 keessa inni sadaffaarra jiru haadha keef abbaa kee kabajisa jedhu. Maatiin keenya jireenya keenya keessatti murteessoo. Isaaniif jireenya keenya keessatti bakka kan laateef waaqa. Bakka sana nuun dhowwachuu hin dandeenyu. Abrahaam faa, Yisihaaq faa, Yaaqoob faa ijoollee isaanii eebbisame. Ijoollee isaanii abaaraniiru. Yaaqoob ijoollee 12 sana keessaa dhaqaa dubbisaa kan abaare qabaa kan eebbise qaba. Eebbisaa akkuma inni dubbate ta'e, abaarsisaas akkuma inni jedheedha kan inni ta'e jireenya isaanii keessa. Dhala isaanii keessatti illee functional ture. Abaarsisaas eebbisaas. Kana dogoggoruudhaan qaba. Dhaabbanni of ilaaluu qabna. Efesoon 1:1-3 sinii dubbisa. Ijoollee abboota keessaniif, haadhota keessaniif abboomamaa. Kun gooftaa duratti qajeelaadha jedha. Maatii ofiif abboomamuun, isaaniin dhaga'uun, isaaniif ajajamuun waaqa duratti qajeelaa, waaqa duratti fudhatamaa. Karaa biraa faallaa kanaa goona taanaan, isaaniin hin dhageenyu taanaan, maatii keenyaaf hin abboomamnu taanaan abaaramuutu nama eegachuudha. Meeqan keenyatu maatii isaa garaa ciibsee jira laata? Meeqan keenyatu haadhaaf abbaasaaf abboomama laata? Kan isaan hin godhin jedhan, kan hin goone, kan isaan hin hojjetin jedhan, kan hin hojjenne meeqatu jira laata? Gorsa isaanii kan fudhatu, eekkamsa isaanii kan simatu meeqa keenyatu jira laata? Isaan qumaara hin taphatin gaafa nuun jedhan nun hin taphanne. Dhugdee hin machaa'in, dhiisifattee hin galiin gaafa isaan nuun jedhan nun kana hin raawwanne, hin qaameen, hin xuuxiin gaafa isaan nuun jedhan nun hin raawwanne kana. Mul'inaanis ta'e dhokannee nuun kana raawwanne isaan hin jiran nun argan jenne waan meeqa dhoksaatti hin gooneenu. Kana waaqayyoon arguseetu sirriimatti arga waaqayyo. Abboommi kana kan lafa kaa'e isa. Qajeelummaa kan namaa kennu haadhaaf abbaa keenya miti. Qajeelummaa kan nuni argannu waaqa biraa. Dhoksaattis haa ta'u mul'inaan kan nuun goone hundumaa kan nu gaafatu waaqayyo. Kan isaan ittiin heerumiin jedhan ittiin heerumne haati. Kan isaan hin fuudhiin jedhan hin fuune haati. Waggaa 25 waggaa 30 nutti dhamaanii nu barsiisanii asiin nu ga'anii nutti cabanii nu jiraachisanii ofii beelaanii ofii daaraanii nuun nu barsiisanii nama nu godhanii ofii cabanii ofii daalachaanii asiin nu geenyaan halagaan nu hawwe halagaan nu barbaade sin fuudha sittin heeruma gaafa jedhu maatii kee mari'atteetta maatii kee gaafatteetta callistee miti kan deemu callistee miti dhiiratti kan galte callistee miti durbatti kan galte baay'een keenya akkas dha kan mana dhaabu akkasittidha kan nuni mana dhaabnee hala jiraachaa jiru baay'een keenya maatii keenya boossisne maatii keenya gaddisiisne maatii keenyaaf madda dhukkubaa taane maatii keenyaaf madda rakkinaa madda dhiphinaa madda yaaddoo taane hin jirru nu kana waaqayyoon argu jettaa tarii warri kallattii kanaan heerumne kallattii kanaan fuune
Daarsa erginee araaramneerra millaashi waamamneerra jettuta. Millaashi kan siin si waaman isaanimu maaf of salphisna jedhaniitu kan kana godhan. Ati dhiifama gaafannaan isaan dhiifama sii godhanii miti millaashi kan waaman. Warri akka kanatti fuune warri akka kanatti heerumnee jiru. Maatii keenya dhiifama gaafachuu qabna. Isaanin dafnee hatattamaan utuu nutti hin dhiin utuu nutti hin dukkanaa'in atattamaan dhiifama isaan gaafachuu qabna. Eebbi isaanii nu barbaachisa. Dhiifamni isaanii nu barbaachisa. Har'a bultoon kee nagaa kan nabe. Har'a bultoon kee tasgabbii kan nabe. Fayyaan kee, dinagdeen kee, jireenyi kee dhaamee kan jiru. Maddi isaa eessa sitti fakkaata? Rakkinni isaa eessaa keessatti fakkaata? Maalitti beektaa as yoo ta'e? Asitti jetteetti haati kee. Asitti jedhee abbaan kee. Akkati isaaf barattu, akkati isaaf nama taatu, booquusaatti niminaan qoraan sii fidee magaala teessee ofiisaa baadiyyaa taa'e, ofiisaa dukkana keessa taa'e, magaala galtee akkati barattu, akkati nama taatu ni sitti dhamaa ture. Abbaan kee haati kee sun sitti gaddaniiru. Jedhaniiru. Maaliif salphisteet? Gaddisiisteetta. Biyya keessatti jiraatanii ulfaatanitti akka isaan deebi'anii lafa laalan booquun isaanii akka gajjadu gooteetta. Yeroodhaan dhiifama gaafuun yeroon utuu sitti niin utuu isaan lubbuun jiranii dafi dhiifama gaafu. Haadha kee salphistee, abbaa kee salphistee, boloota kee hafan salphistee akkamitti kabajamuu dhaqxaati mara soddaa. Tasumaan jiru kun waan ati facaaftee haamuun keenoo. Waan safarteen sii safaram gaafa sii safaramu immoo xaqaxaqameetu jedha sagalee Waaqayyo. Dafi dhibee kana keessaa rakkina kana keessaa gaaffii kana keessaa akkati baatuuf dafi haati kee si haa eebbistu. Abbaan kee si haa eebbisu. Dhiifama siif haa godhani. Maatii ofiif abboomamuun Waaqa duratti qajeelaadha. Fudhatama qaba. Itti fufee akkas jedha. Abboommiin inni duraa abdii wajjin kenname. Abbaa keetiif haadha keetiif ulfina kenne isa jedhudha. Abdichis gaarii akka siif ta'utti lafa irras bara dheeraa akka jiraattuttidha. Abboommiin haadha keef abbaa kee kabajii jedha. Abdii wajjin walitti hidhataa. Eebbaa wajjin walitti hidhataa. Ulfina Waaqayyo namaa kennu wajjin walitti hidhataa. Ati haadha keef abbaa keef gaafa abboomamtu gaafa isaaniin dhageessu gaafa isaaniin kabajju umuriin kee ni dheerata. Lafa Waaqayyo sii kenne irratti, biizinasii Waaqayyo sii kenne irratti, bultoo Waaqayyo sii kenne irratti, hojii Waaqayyo sii kenne irratti bara dheeraa jiraatta. Gaarii siif ta'a. Gaarummaadhaan jiraatta. Umurii dheeraa qofaa jiraatta miti. Dhukkubsatanii, gidirfamanii, dhiphatanii namoonni umurii dheeraa lafa kanarra jiraatan jiru. Yaaddoodhaan guutamanii, rakkinaan guutamanii bara dheeraas jiraachuu ni danda'ama ta'a. Isa miti dubbiin gaarii akkasiif ta'uuf bakka Waaqayyo sii kennu sanarrattis umuriin kee akka dheeratuuf haadha kee fi abbaa kee kabajidha dubbiin. Umuriin kees dheeraadha. Nagaadhaan gammachuudhaan jiraatta. Akka warra kaanii du'a hawwa dhiphinarraa kan kee rakkinarraa kan kee du'a hawwa umurii dheeraan jiraattu. Kitaabni qulqulluu namni haadhasaa, namni abbaasaa, namni maatiisaa arrabsu iftisaa hin naamti jedha. Haadha ofii abbaa ofii kabajuu jechuun mataatti baachuu miti. Isaaniin dhaga'uudha, isaaniin abboomamuudha. Namni isaaniin hin kabajne iftisaa hin naama jechuun ni du'a umurii isaa ni gabaabbata jechuudha. Jireenya hin qabu jechuudha. Nama dukkana keessa jiraatu ta'a jechuudha. Kanaaf abaarsa kana keessaa ba'uudhaaf, abaarsa kana jalaa ba'uudhaaf filannoon ni dhuma. Isaanin dhiifama gaafachuu. Kallattii isaan gaddisiisne hundumaan ani fakkeenyaaf an kaasee waa'ee bultoo. Dhaloonni amma jiru baay'een isaa immoo maatii isaa kallattii kanaan waan gaddisiiseefidha. Otuu qo'annee barumsa keenyaan cimaa ta'uu qabnu isaanin kabachiisuu dandeenyu mana barumsaa keessatti jeequmsaan jeequudhaan barsiisaa gamsiisuudhaan mana barumsaa jeequudhaan tokkoffaa taane halkanii guyyaa kan maatii keenya gara mana barumsaatti deddeebisnu. Yerootti torbeen ji'aan mana barumsaa keessa maatii keenya dhaabnu baay'eetu jiru. Kana keessaa ba'uuma qabna. Warri kana goone garuu maatii keenya dafnee dhiifama gaafachuu. Kanaan achi jireenyi keenya eessayyuu hunde. Inni sadaffaaf inni dhuma kan nuun dhiifama gaafachuudhaa qabnu maatii keenya hafuuraa. Yookiin hojjettoota Waaqayyo, namoota Waaqayyo, hojjetaa wangeelaa, paastaroota, raajota, ergamoota, barsiisota wangeelaa, gaggeessitoota waldaa jechuu kooti.
maddi abaarsaa inni guddaa kan kiristaanota fixaa jiru, kan kiristaanota lafatti dabalaa jiru, fayyaa isaanii gaaga'aa kan jiru, jireenya isaanii, bultoo isaanii, biizinasii isaanii kan gaaga'aa jiru. Abaarsi inni guddaa kan kiristaanni hin barre asii madda. Arraba isaaniitti fidan. Hiriyyaa isaaniitiin waan jechuu hin dandeenye. Istaafii isaaniitiin waan jechuu hin dandeenye. Nama waaqayyoodhaan jechuun itti salphata. Nama gaaf tokko shaayii bitanii fi hin beekne. Nama bulluqa buna sinii tokko affeeranii hin beekne. Abaluun hojjetaa wangeelaa sun sana godhe kana godhe jedhanii arrabsuudhaaf ceepha'uudhaaf waa tokkotti hin fakkaatu. Nama hin beekne, raajii hin beekne, hojjetaa waaqayyoo nama waaqayyoo hin beekne televezyiiniidhaan waan arganiif qofa, yuutuubiidhaan, feesbuukiidhaan isa argan qofa. Nama akkamii akka ta'e, jireenya akkamii keessa darbee dhufe as akka ga'e kan hin beekne jetteedha. Isa Finfinnee jiru, isa Hawaasaa jiru, isa Ameerikaa jiru, isa Naayijeeriyaa jiru. Jetteedha. Sana godhe kana godhe jennee irratti odeessisiisna. Confuse ol goona. Maqaa hojjetaa waaqayyoo sana balleessina, xureessina. Seexanaa wajjin hiriirree, seexanaa wajjin olii galle, ijoollee seexanaa wajjin olii galle. Waan paastarii hin jedheef, waan hojjetaa wangeelaa maqaa raajii inni qabu tokko waan jedheef harkaa fuune maalitti beekna? Oguma hojjetaan wangeelaa maqaa jedhu inni fudhatee sana barreessu sun, sana dubbatu sun, hojjetaa wangeelaa isa kan biraa inni maqaa xureessu sun, maqaa raajummaa qabatee raajii kan biraa maqaa inni xureessu, maqaa inni balleessu sun, oguma kan waaqayyo ta'uusa maalitti beekna? Waan beeknuun qaba. Siin galle taanaan dhiisu, siin hubatamne taanaan dhiisu. Warri kana goone, warri kana qooddanne hojjettoota waaqayyo nuun itti dabarrisa. Dhiifama gaafachuun nu barbaachisa. Hojjetaa waaqayyo isa halkanii guyyaa waa'ee lubbuu keef dhamamu, waa'ee fayyaa keef dhamamu, waa'ee jireenya keef dadhabu akkati barbaaddutti waan hin lallabneef, akkati barbaaddutti waan hin barsiifneef, bifa waan hin qabneef. Dadhabbii isaa lakkoftee ittiin darbe waaqayyoyyuu filateeyo, waaqayyoyyuu hin muuddateeyo, waaqayyoyyuu waltajjii sarara kaayeyo, waaqayyoyyuu hin dadhabneeyo. Afaan baduun gaarummaa hin qabu jireenya keenya keessa. Mee Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 17 irra jiru sini dubbisaa akkas jedha. Gaggeessituun keessan akka warra itti gaafatamanii waan hojjettan himuuf jirtanitti waa'ee lubbuu keessaniif dammaqanii waan yaadaniif isin isaaniif abboomama karaas kennaaf. Kanas gaddaan utuu hin ta'in gammachuudhaan akka isaan hojjetan godha. Isaan gaddaan yoo hojjetan garuu isiniif ba'eessa miti. Gaggeessitoota keessan hojjetoonni waaqayyoo kun dammaqanii waa'ee lubbuu keessanii waan yaadan itti gaafatamummaan guddaa waan isaan irra jiruuf hojii isaanii akka hojjechuu danda'aniif karaa isaanitti hin cufiina, isaaniin hin danqiina. Hojii isaanii kan gammachuudha haa hojjetan. Isaaniin hin gaddisiisina. Arraba keessaniin, hojii keessaniin, gochaa keessaniin isaaniin hin gaddisiisina. Hojii isaanii kana gammadanii haa hojjetanii. Gaddaan akka isaanii hin hojjenne. Hojii itti laatame kana, hojii hafuuraa waaqayyo itti laate kana, itti gaafatamummaa waaqayyo itti kenne kana gaddaa hojjetu taana isiniif ba'eessa miti. Isiniif gaarii miti. Kiristaanni baay'ee kana waan galeefne jireenya isaanii, fayyaa isaanii baay'ee nama kan inni dhabaa jiru, bultoo isaa, dinagdee isaa kiristaanni baay'ee kan dhabaa jiru. Sababni isaa kana ta'e akka ta'e baay'een isaaf hin galle. Hojjetaa waaqayyoo gaddisiisaa, karaa dhaabaa, danqaa, boosisaa, yaaddeessaa jireenyi keenya hin milkaa jennee yaaduun soba hin fakkaatu. Hojjetaan waaqayyoo kun gaddaa yoo sii kadhate fayyaan kee iddootti sii hin deebi'u. Abaarsatu qee keetti gala malee. Abaarsatu gara jireenya qee namaatti gala. Daafii kana hubachuudhaa qabna. Namoonni kana goone atattamaa hojjetoota waaqayyootti dabarre dhiifama gaafachuudha. Kanaa achi fayyan qabu jireenyi keenya. Kanaa achi suphuu hin danda'amu jireenya keenya. Eessayyuu deemte yoo kadhatte, eessayyuu deemte yoo kadhachiifatte, waldaa kamiyyuu jijjiirratte, lafatti deemtu hundumaa Yesuustu jira.
Yesuus isa abboommii kana laata. Hojjettoota koo na jalaan gaddisiisina. Hojjettoota koo karaa na jalaan dhaabina. Karaa itti na jalaan danqiina asa jedheetu jira. Seera lakkoofsaa boqonnaa 21:5-8 yoo dhaqxanii dubbista waan nama ajaa'ibu argitu. Sabni Israa'el biddeen Waaqayyo nuuf laatu mannaa kana nuuf fineerra dadhabneerra nuuf jijjiiramu biyya Misiriitii maaliif nu baasan jedhanii dhoksaan bakka Museen hin jirre yommuu isaan gunguman argina. Museen achi haa dhibu iyyuu malee Waaqayyo garuu argeera dhaga'eera. Achiin booda bofa gammoojjii sana keessa jiran Waaqayyo hiikeetii kan isaanitti gallakkise. Karaa dheeraa hamma kana yoggaa deeman waggaa hamma kana gaafa deeman bofti isaanii deeme bofa dhibee miti. Bofti gammoojjii keessaa inni garuu Waaqayyootu itti daangesseera. Guyyaa duumessaan halkan ibidda irra daangesse malee bofti hiddee nama ajjeesu dhibeen turre. Garuu gaafa isaan Museetti darban gaafa isaan Museetti gonguman Waaqayyootti gonguman daangaa kanadha Waaqayyo kan kaase abidda kanadha Waaqayyo kan kaase duumessa kanadha kan Waaqayyo kaase bofti sun ijoollee Abrahaam hiddanii fixa baay'ee isaanii ajjeesa baay'ee isaanii siqaa itti gatan sireetti galchan kun achitti kufeera sun achitti kufeera. Namni isaan gargaaru hin jiru. Namni isaan oolchuu danda'u hin jiru. Namni isaan baraaruu danda'u hin jiru. Waan nama dhibu. Sabni kun waan inni godhe, waan inni balleesse, eenyutti akka balleesse ni beeka. Bofa kana hiikee eenyu akka isaan itti gadhiise beeku. Daafii maalii bofni kun isaan hiddee isaan ajjeesaa akka jiru beeku. Bofa kana ajjeesuudhaaf, bofa kana wallaansoo qabuudhaaf ulee muranne bofa kana wajjin inni si hin fiigne akka isaan dhaabuu hin dandeenye galeeraaf. Kanaaf fiiganii Musee biratti lafa dha'an. Musee siif Waaqayyoon yakkineerra dhiifama nuuf godhi. Waaqayyoon nuuf kadhu. Bofni kun nurraa haa dhaabbatu. Ajjechaan kun nurraa haa dhaabbatu. Duuni kun nurraa haa dhaabbatu. Summaa'uun kun nurraa haa dhaabbatu. Dhiifama nuuf godhi maalo. Araara nuuf godhi maalo. Jedhanii Musee kan kadhatan. Museen garraame. Museen nama nagaa. Gaafa isaanitti gungumanis hin dhageenye nagarreen. Waan akkas na gootaniif isinaa fixus hin jenne. Dhumaa badaa gammoojjii kana keessatti hin jenneen. Kan inni jiraatu isaaniif. Kan inni addaan lafa dha'u yeroo hundumaa Waaqa duratti waa'ee isaaniif. Museen waa'ee isaaf gaafa kadhatuun argitan. Gaafa Waaqayyo nan isaan fixa, nan isaan balleessa, saba biraan sii kenna gaafa jedhuun illee maaloo lakkiin ta'u. Saba kana hin fixin jedhee kan inni boo'u, kan inni wawwaatu Waaqa duratti waa'ee isaaniiti. Nama akkasii kana dhagaa kan isaanitti darban. Nama akkasii dhagaa kan isaan karaatti cufan. Nama akkasii dhagaa kan isaan arrabatti badan. Hin nyaannaa, hin dhugnaa jedhu malee Museenaa nyaatu, Museenaa dhugu gaafa isaan jedhan hin dhageessan hin argitan kitaaba qulqulluurra. Gaafa isaan beelaa Musee wajjin beelaa. Qubatti lafa inni argatu hin qabu. Gaafa isaan dheebotan Museen wajjin dheebota. Gammoojjii sana keessa gaafa deeman Musee wajjumaan jira. Itti gaafatamummaa hamma sana baate. Isaan waa'ee nyaata isaanii, waa'ee dhugaatii isaanii, waa'ee ciisicha isaanii, waa'ee mana isaanii, waa'ee ijoollee isaanii dhowwaadha kan isaan itti dhaga'amu. Museen kan isaa qofaatu hin ta'in kan isaanii dabalate. Nama akkas isaanii dadhabu kana dhagaa kan isaanitti darban. Kana Waaqayyo dhiisa jettanii yaaddu. Waaqayyo hin dhiisu, hin lola. Har'as baay'een kiristaana inni Waaqa beeku, inni Waaqa hin beekne gola isaa keessatti, mana isaa keessatti bofaan hiddame, bofaan summaa'e sireetti kan gale danuudha, kan fayyadabe, kan nagaadhabe, kan bultoo isaa dhabe, kan ijoollee isaa dhabe, kan dinagdee isaa dhabe danuutu jira. Daafii namoota Waaqayyootti arraba badaniif isaan biyyaaf kadhatu. Isaan waldaaf kadhatu, isaan namaaf kadhatu, isaan namaaf dadhabu, lubbuu namaaf dadhabu, isaan immoo itti qoosu, itti geessu, itti darbu, karaatti cufu. Daafii kana eegumsa isaanii Waaqayyo irraa kaasee bofaan kan hiddaman, bultoon isaanii bofaan kan summaa'e, jireenyi isaanii bofaan kan summaa'e, sireetti kan galan, kan du'an, araara kan hin arganne, qorichi kan isaanii qaqqabne, fayyuu kan dadhaban, qarshii isaanii kan dhaban, bifa isaanii kan dhaban, nagaa isaanii kan dhaban. Danuutu jira. Waldaa keessas jiru, waldaa alas jiru. Maalitti beekta? Maalitti beekna? Gaaffiin jireenya kee keessa jiru inni har'a inni deebii dhabe. Hiphoon jireenya kee keessa jiru inni har'a furmaata dhabe sun. Sababni isaa nama Waaqayyoo ta'uu danda'a. Isa atitti dabarte. Isa ati afaanitti badde. Bifa waan dhabeef, waan sitti salphateef akka inni Waaqa duratti kabajamaaf ulfaataa ta'e wallaaltee kan itti dabarte. Ta'uu danda'a jireenyi kee har'a kan miidhamaa jiru, kan furmaata dhabee jiru. Hin gowwatiin akka saba Israa'el kana
dhiifama gaafu yoo inni sii kadhate malee inni yoo gara waaqaatti sii iyyee malee inni ati itti dabarte sun inni ati gaddisiiste sun hojjetaa waaqayyoon sun yoo sii kadhate malee jireenya kee keessaa hiika hin argattu. Namooti waaqayyoon nutti ulfaatu qabu. Hojjetoonni waaqayyoon nu keessatti iddoo qabaachuu qabu. Kabajamuu qabu. Jaallatamuu qabu. Iddoo argachuudhaa qabu. Yoo waa gochuudhaaf illee baatte yoo isaaf illee kadhachuudhaaf baatte afaan kee qabadhu. Warra maqaa hojjettoota waaqayyoo balleessan sanaa wajjiniin hin oolin siin gallee taanaan dhiisi chaanaalii TV isaanii cufi isa sii galu laali haasaa keessaan qooddatiin akka Isaayyaas jedhe sana warra arrabni isaanii xuraa'oota gidduu hin jira nan badee gudii kooti akka inni jedhe kas jedhiti keessaa waaqayyo Musee irratti maaramii obboleettii isaa ishee raajii taate sana hin illeef waaqayyo waan Museen godhe sun sirrii qomoo isaanii kan hin taane lammii Israa'el kan hin taane fuudheera ijoollee irraa godhateera waaqayyo kana hin beeka otuu kana beekuudha kan inni ofitti fide gaggeessaa saba isaa kan inni godhe kan inni muudee raajii guddaa godhe kan fuullatti wajjin haasa'u otuu kana beekuudha Musee jaati gochuudha Museetti faraduutti gaafa isaan kaan maaramii fuun illee waaqayyo hin madeesse lamxiidhaan baay'een keenya har'a nama waaqayyo dibe nama waaqayyo kaase nama waaqayyo wajjiniin jiru nama waaqayyo wajjiniin hojjetaa jirutti waan dabarreef gola keenyatti dhoksaatti waan haasofneef fuulleetti baasnee addabaabayitti waan haasofneef manni keenya jireenyi keenya lamxiidhaan kan nama dhaame danuutu jira manni isaa lakkaa'u kanarraa hiikachuu barbaaddu taanaan kanaatti bilisa ba'uu barbaaddu taanaan hojjettoota waaqayyootti dabartan dhiifama gaafadhaa. Gorsi koo kana kun hin ta'u taanaan keessaan baata summiin bofaan sun isin ajjeesa isin miidha salphaa miti waan akka salphaatti waan akka leeyyootti ilaalle bira dabarru miti. Waaqayyo isin haa eebbisu waan dhaggeeffattanii barumsa haaraadhaan mata duree haaraadhaan mola arginutti nagaan naa tura.